gadi buufte ardiin ba'aan dadhabdu waan Jawaar gaffide Oromoon hojiirra oolchuun dadhabdu hojiirra akka oolfamu waan beeytuuf waan Abiyyiif Jawaar gad darbatte hojiirra oolaa hojiirra oola bas itti amanii kana taa'e wanni si ambacaabacu wanni asirratti xiqqaan sitti haasa'ee guddaan sitti haasa'eetiin haasaa si keessaa fuudhuuf hin jiru anamma akka mataa kiyyaa wanni sitti himu laayivii seentee dhiiftee mana namaa dhayxee namni haasa'ee haasaa haarawaa akka si keessaa fuudhu sin ayyamu akka hiriyyaa keetii tokkotti sirraan baqadhu dhugaa sitti hima si duuballee jedhee jira waan kana. Hidhamta mana hidhaa sanitti yoo anillee akka kanaan himatameetiin ka dhufuu baadhu taate badhee taa'u hamma dandeessi duuba jira akka hiriyyaa tokkotti akka obboleessa tokkotti akka ilma biyyaatitti akka ilma Oromootti. Sigale achiin gara kaanitti yakka kee hin fudhatta awwaan si gargaaruu qabu akka obboleessaatitti nyaata achitti sii fidu uffata achitti sii fidu saamunaaf shaampoo achitti sii fidu halawwasa haala. Kanaaf qophiyatta. Hiriyyummaa gin yakka ati dalayde si wajjin hin kaafadhu. Akkasitti adda baafadhuutii haasaa kee qoxxobadhu afaan kee qoxxobadhu bifa saniin deemi. Kan siidhaamu akka obboleessaatti akka nama si yaadutti kana sitti makanaan ala wannan sitti mun jiru faddal dabaree namaa dabarsi. Bareeda bakka kunoo dhageessanii jirta warri Jarmanii shaayii daabboo jeneraalatti nuu kenna. Itti fufi obboleettiin teenna. Husniyye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam. Jeneraal dubbatee kee waan dubbatamuu qabu anillee boota namaa gadhiisaa akkuma nama tokko hawaasa tokkotti wal beeynu tokkotti wanti jechuu barbaadu akkuma jeneraal jedhee ka'ee ati ummata kana bara dheeraadhaaf hin beeytaa waan miidiyaa nu caala beeyta malee nu gadi miti ajandaa ummanni sii soquu fi sii bocu duuka deemuun barbaachisaa miti akkuma jeneraal siin jedhee ka'ee wanta godhamuu qabuu fi badii gootee jirtu haala kamiin keessaan akka xumuruu dandeessu dhugaa dubbachuuf ati tarii Jawaarii wal qunnamuu dadhabda jedhee si hiyaadu akka nama qabsaa tokko kan nama Oromoodhaaf waan godhaa turte atis hin beeytaa kanaafuu jeneraal waan jiru hundaa dabarsee ka'ee siin jedhee ka'ee ajandaa ummataa duukaa guyyaarra deemuun barbaachisaa miti atuu kana hin beeytaa miira keessa galtee wanta baay'een dubbatinii wanta jiru akkuma nama siin jedhee kee hojiirra wantumanni jedhee oolchiin siin jedha gabaabinumaanii kana booda immoo ajandaa ummataa hin ta'in ajandaa ummata miidiyaa atuu hin beeyta waan ta'eef kanuma qofanii dhaamsuma jeneraal irratti akka ati fudhattuuf abdii dhaan si gaafadhan siin jedha akkasii boota nama gadhiisaa nama biraa galchi. Hayyee galatu. Ijibbaata qabsoo. Akkam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hundi keessanuu akkam Ahmad nagaa. Nagaa akkam jirtaati? Nagaa wallahi galata rabbi jeneraal akkasuma obboleettii teenna usniyyee moo eenyu akkasuma kan jala jirtuleen abdii culullee moo eenyu jedha. Ahmad sirriidha waan maraa namoonni baay'een dubbatanii jiranii. Wanti ta'e yeroo miiraa sanitti wanni baay'een ta'ee jira. Kanaafuu walumaa galatti ana akka gorsaatti illee osoo hin ta'e tokko tokko wanni ati maayyii kanaa keessaa dubbachaa turte akka diraamatti itti na kolfisiisaa wanni ture baay'eetu jira sii galee akka qoosatitti bakka hin jiraanne waan akka kolfuna taasisu baay'ee jira. Inni qalliifillee jechuu dandeettaa waan garaagaraallee rakkoo miti. Garuu ammoo haasaa kee keessatti wanta dubbattu awwaan kana duraan keessa ture amma ammoo waggaa sadii as quban qabuuti jettu duraan akka waan keessa turte taatu gaafasillee keessa hin turre miira keessa galtee dubbatte ummata san walitti naquu keessa hin turre aartee waan viidiyoo garagaraa wanni jedhe sii galee waan san agarteetii dubbattee jechuu ammoo yoo qaaman keessa turtee waan san duuban gaggeessaa turte adoonno an akkaataa haasawa keetii kanatti fakkaatu miira keessa galtee dubbatte. Wituma viidiyoo jedhanii ragaa jedhanii miidiyaarra oofan kana wannan dubbadhe malee wanna biraa qaama wannan keessa jiru hin jiru WhatsAppiinis mallaqaanis yaada kiyya laal akkaataan itti ibsatte dura waggaa sadii dura waan kana keessa ture jettee haasawu akkasii haasawutti sirrii miti yaadni amma miidiyaarra namni wayita miira keessa galee haasawu kaati maayyii kanaa dubbatte illee namni akka evidensiitti akka ragaatti qabachuu danda'a waan jedhuufi waan akkasii garuu waan polotikaa keetii ka addatti oofattu kun waan biraa kanaaf namni tokkollee akkasii dura dhaabatu hin jiru. Garuu ammoo akka biyya keessa waliin jirruutti illee akka ammoo nama biyya tokkootti illee wantoonni dalagaman namni martinuu sa'a sanitti warroonni waan baay'ee dalaganii jiranii ka sagaleen isaanii dalaganii jiru namoonni baay'ee cal'isa filatan ammaan argaa jira. Nama iddoom achi keessatti baay'ee hirmaatan jedhee hubadhu satti jiran wanni kun wayita maxxanfame namni tokko deebii deebisin jiru. Amma warroonni akkasii
waan isaan godhan keessan yookaan waan garaagaraa ragaa garaagaraa waa dhiyeeffatuu namni ni danda'a. Kanaafuu akka biyyaattillee akka maalittillee waan kana hindoom irra caalatti miira kee qabbanaa hadhan akka dhiifamaatti. Waan kana akkana yeroo sanitti akkana jettee akka dhiifama gaafachuun rakkoo qabanatti hin fakkaatu. Garuu wantichi ammoo duuti biyya wajjin hirriiba jedhanii namoonni si qofaa miti. Namoonni hundinuu kasagaleen isaanii akka keetii kanatti ragaa waliin jiru marti isaaniitu asirratti bayanii jiranii. Achi keessaa ammoo dubbii tana fuutee atillee kophatti wanni ittiin godhini hojii kee kan biraa itti fufisiin jechuu barbaadanii kanuma jedha galata. Galatoomi jibbaata yaada baay'ee bareedaadha. Amma adees akkasuma jira barani fotoon kiyya maxxannaanumaan waan kanaan dura maal gootanii itti nu dabaltanii lubbuu amma baate keessa hin jirru rakkinni isin nurraa qabdan maali ka jennu dubbanne abdii culullee dhageessa. Deebiitti bilbilame dabaree nama birii kenna. Naafkootiin kun dhageessa yoo inni hin dhageenye uunaa dubbatu. Abeet nan dhaga. Dubbadhu. Reefuun seenaa lollee hin jettu. Osoo waanuma haasofnee hin dhageenye. Nageenya baay'isa. Okay. Mr. Hassan. Dubbadhu. Awoo rabbi si uume. Amma giseen ka maqaallee dhoyfatanii beektaa. Ati garuu maa maxxanuu dhabdee gammaadhe dhuga rabbi. Duraan dursa ani akkas hin jedhu bara Ahmad Culullee nama ajjeesaa. Anu viidiyoo takkayyuu hin jirti beektaa Jawaar erge dalatta fedhe. Wallahi si fide. Tanama onnaa keessa jiru. Nama waatuman keessa. Banagaraachin laay. Atillee barbaay'ee miidiyaa kanarratti hin darbatta. Akkamitti laxxafuu dhabe garuu? Arraba ta'ee jenna nama arrabsalaan. Nama saniif si laxxafanii sun hin ta'uudha. Arrabni yoo dhufe namni ana dura laxxafamu hin jiru. Garuu lubbuu namaa akka godhaa qalaa tumaa hin jedhu. Maaliif nama akka kiyyaati. Gastii san keessa turuu kiyyayyuu guyyaa wayii anaaf abdii culullee taanee gastii san keessa turre boote takka turre. Nama dawwalee achi keessaa na baase. Maal haasa'u? Mee ati quban qabdu gabaa waan itti jirtu maal haasa'u tanaan jetta arguu feeta kunoo. Carraa sida amma carraa argadhuwan. Dubbadhu siin jedhee bara abdii mee uucal Dubbadha yeemuuti sirra. minuutii irraa qabadhu abdii dubbadhu siin jedhee dhageenne dubbadhu amma. Okay, an bilbilooyi kaasee deebi'ee beektaa? Barani carraa sii kennee ati hin dhageenne jechumaan uutti achi dabarse. Anamma beektaa uumama rabbi naa kenne keessaa waa hubannu jechuun nama hubadha nama tokko. Sima wajjin eenyummaa kee guutuu si hubadha beektaa? Amma warri amma si gorsu kun agasii onnee qulqulluu qabaatee miti dhugaa dubban. Si caala obsa qaban malee. Wanti har'a amma agartee namni xiqqaa guddaan Ahmad siin jedhuuf waan xiqqoo isi obsa hin qabneef keessa kee qulqulluudha. Namni yeroo hedduu keessaa qulqulluu waa dogongora ba'ata beektaa? Amma uunfaan jeneraal faa kasi gorsan si caalatti keessoon isaanii si caala haasayaa ture hin dubbanne malee. Ani maqaan hin dha'in abdii. Simeeratti Dhugaa jette warra akkana kana dhabne. Haasan nama suuraa gara ganyaati. Ka obsan qabne qabba'ee bulgaafata amma inni mana dhaatiin nyaata naa geessuun na gorsaa irraayyuu. jeneraal dagaagamtee inni nagar እየጠራነው Akka waan namni mana dhaatiin nyaata naa fitu hin jirre sanna. ተፋታኝ ሰውየው አትለቅ nama suuraa gara ganyaa doonii jirtai nama waan Ahmad Culullee suuraa wayii fidanii laxxafa waan si dhibu keessaa viidiyoo wayii intaloon Dubaay jirtu takka isii seeraatti deemaa jira. Waan waggaa afur waan san raayyaan afitti na fidee laayifii maakirratti si arguun fedhodhe ulet taphatne xaffawtu waan sanii. Birri kuma diidama baabaaree sheeree alfaa asirra naqaxxaan jaarsummaa laalanii lubbuu namaa baateef san walitti hin fidina. Kun ammoo inni godhame kunni waa waggaa kanniiniiti waggaayyuu hin geenne yaa araatti taphatu. Lafa jalaa waa balleessite. Kanaan dura Kana jalaatii waa galaafatte. No. Maaliif kana mana si'ata barree dhibbaaf diidama?
Doonaarii godhee barsuuraa nyaate. maafi Mee abdii naa dubbatu abdii harkatti hin qabina. ani rabbi na baasuun na dhageeffatu ama culullee qoy abdiin dubbata rabbi na baasuun raayyaan galanni haa malu laayifii kana gubbaayyuu baduun waatumaa san keessa laayifiin seenu akka wal godhaa keessa laayifiin seenu laayifii irraa badina uleetta matne xafoot dhiyoo dhufeen bakka laayifii irratti galatoomaa kubraata na kuraatu chaachi. Wanni gaafiin akka maali beektaa yeroo amma ijoolleen mucaa arsii akka goote sanitti anuma bichaadha namni miira keessa galee dubbate ka fotoon laxafamin hin hafne laata itti ergaamee jawaaritti waan hafee jira abdii bangaalii meeti masgaba guutuu malee daree gamma galmee san namni abboon ati ta'e akii jawaar laxafuu dide nama lama qofa kaanitti erge laxafe saafiidhaa fi wanna kuulesitu nyaate ada saafi ittillee hime namni viidiyoo san yeroo walaatiif fidee ka saafi nama tokko bira hin jiru. Saafii san wallaahi rabbi sin dhiisu. Rabbi sin dhiisu beeki qabamte atillee. Na dhageeffadhu. Ila qoy na dhageeffadhu. Ammoota viidiyoo saafiitti ergu kiyyalleetti erge. Kiyya ka gastii keessa jiru. Jawaar waan wayitii laxafu qulqulleeffatee laxafa. AI keessa jira hin jiru. Namni waan kanarratti waa dabalee jira hin jiru. Kana guutuu addaan baafatee laxafa. Waan afaan kee keessaa bahe yoo jiraate wanni badaan hin laxafa Jawaar. Namoonni tokko amma kasaafii sanfaa AI maali jedhan. Jawaar Muhammad nama sammuunis wanni hundus nu dura jiru. Waan sawwayta laxafu qulqulleeffatee ka'ee laxafa. Osoo laxafamuutii fi Ahmad Culullee namni nama dura laxafamu ana. AI marga maasi laxafuu dhabanii ammallee namni baay'ee hafee warra gisee san aarii sanii waa dubbate. Boyni qoy ka Ahmad Culullee boyinsa keessa hin jiru. Anama asimaasi laxafuu dhabanii ka jetteef. Ana afaan kiyya keessaa bahee tuma ajjeesa gorraa qaba hin jenne. Alaalku. Maal jetteeti? Hin jenne wanni hin jedhe yoo jiraate. Gaastii seentee maal haasoftee baate? Wanni gassiisan keessa dubbadhe. Ganna darban anaaf abdii Culullee wajjin turre. Ati nda'uun bakka nama itti tuman seentee iyyuu kaasuun ati immoo yakkamaadha iyyuu. Ati amma ayyee wajjin maneedhaa duunaa Ahmadii wanni nyaate maal inni beekta Haasan Ahmadii wanni nyaate. Anamma laayifii seenaa tumarraa kanatti waa kun gaafadhe malee gaasiitti nama tuttuman san illee hin seenne. Gaastii miti Ahmad si waan si Ahmad Culullee mee biyya kanatti akka seera biyya kanaatitti jeneraal ni beekta. Waraqaa namaa nyaachuun seeraan nama gaafachiisa. Moonshin irra silaa kun osoo bira quraana tarsaasaa olti warri onnaatuni. No sun asitti ka wanni martuu mirgi amantii kan walii kabajuu qabdaa garuu in ulfaata. Quraana wayii bitanii fidanii fakkeenyaaf amma moonshin irratti warri onnaa tokko akkasumatti quraana tatarsaastee. Mee abdii Culullee haa dubbatu jeneraali ati callisi ati waan ammatii nyaate hin jenne matakkaan hin nyaanne nagaa qaba. Amma laalii namoonni akkanaan kun wallaa karaati Ahmad. Qulwallaan barbaachisaadha. Hasan atuu qaree yeroo tokko barani yoo itti makiinaa kiyya seenuu bismillaa jedhee qulwallaa qaree oofaa bar. Waan si mudatu beeyta balaan si mudatee ibiddi si qabatuu danda'a. Qulwallaan balaa meeqa dhaamsa beeyta? Alhamdulillah. Quraana rabbiiti ati akka salphatti ilaalin. Alhamdulillah. Abdii dubbadhu. ati laal Ahmadii yeroo hedduu waan sitti mul'atee fi waan agarte hundan dubbatta. Kun sirrii miti. Amma dhiisaa raayyuu abdii walla amma gorfamaa deemaa jira. Tatu uummanni kun achi akkanuun amma nama azanuu dhiisaa raayyuu. Abbaa fedha yoo biddatti qaba nama fuula laalee kuma bira ta'a. Anamma osoo amma dhugaa wayii argee waa wayii amma isaa kanatti waa wayii dhugamu wayii osoo argee dubbadhu. Yeroo kennu. Dubbadha nama osoo karaa kanaan Oromoo wayii tadhii tan argee biru malee. Sagaleen ta'uuf abbaa kanaan jedhuun rabbi si biraa jiraatu jedheen tuma bira lixa. Mee laala kaleessa quuqama namaa iyyinee har'a namni martuu bismaara lakkoofsa 8 hudduu nu rukutuu fiiga. Maal jechuun? Nama muka akkasii jiraa biraan daawwatanii. Jawaaru jiikee jaadha. Wallahi billahi Ahmad Culullee amma fakkeenyaaf Ahmadi nama biyyattu qaama wal beenu nama osoo itti fidde. Amma abdii ati marallee naasa'inu Otuu itti fidde nama. Waa'ee kiyyaaf kee naasa'in ati abdii. No saniifi miti maannu. Saniifi miti bar osoo ajjeesni ayyuu ati yookaan nama gara laafumaa nama hin ajjeefne. Garuu miira keessa. Kanatti waan mistira akkasii sitti naasa'in. Jarattiin tumaalummaa teessii hubannaanii walla isii gayyaati. Calliseeti.
No Yaaduma saniif kee himtan kennadhu. rakkoon qabu jedhi tokkoffaa irratti yeroo hedduu waan sitti fakkaatee fi waan agarte yoo dubbatte hawaasa biratti fudhatama dhabaa deemta. Amma namoonni atama yeroo hedduu kamiira kee hoggonu warra sala ta'anidha. Yaa. Ati nama komantii namaa laalee sa'aatii 24 komantii namaatti jettee yookaan nama rabsu nama dhuunfaa tokko. Inni biraa immoo waan hawaasni kee ati keessa alatte hin feene wayii faallaa hin deemin. Haga feetonni sun dhugaa haa ta'u. Xiqqoo keessatti hodhuu ishee deema. Si galee asumaan fuu baatee fakkeenyaaf amma waan namoonni hedduu waan namni dhibbi tokko deeggaru wayii nama sana fuu dhaabbattee waan sana akkana jedhanii. Waan Deeggaru akkana qorallee taatu walumaan harka dha'u wayyeetta. harkallee dha'uu baatu yoo dhaqetti sirsi wayyaadha. Amma godhe amma naqaa jira godhe amma booda gara laafummaan tiyya hin jirtu kana booda. Oh qalladde tuni teessa dhumaati. Tuni teessa dhumaati amma dhagaye jawaariin caala nama jaaladhu hin qabu beek. Jawaariin an akkasi jaaladhu isaaf jecha booye guyyaa sadi sooma soomeyaan. An obboleessa kiyyaaf kanan godhu haadha tiyyaafis kanan goone isaaf jecha garuu yeroo inni hidhaa ture guyyaa sadi soomee dubartii yookaan nama miidiyaa irra jiru kana hunda irratti akka sooman labse rabbiin akka achiisa baasu akka lubbuun isaa hin baaneef. Jawaarii santu akkaseen jaaladhu santu fotoo namatti ansin akkasas. maa jawaar saafii hoolaa abbaa Hoolaa fidee dhaqeeyyuu waan goone godhu. Iddoo ka hoolaa fide baran abboo miidiyaa kanarratti yeroo sanitti osoo maatiin kiyya beekame har'a zariin tiyya hundi dhumtee turte. Isin qalladdanii miti. Dhugaa sitti maama sireessi hin ashooftan isin. Yeroo sanitti waytan akkasii jawaariif jecha nama hunda Dr. Abiy Ahmed arrabsan xaqlaa ministeerii biyyatti Shimallis Abdiisaa Biraanuu Juulaa hooggansa biyya bulchuu qaxaqqatee lafa kaa'e. Yeroo sanitti jechuun jawaar jaalalaaf. Osoo gisee saniin maatii kiyya mootummaan Itoophiyaa beekee har'a zariin tiyya hin jirtu. amma san jettaami an amma waa takka Nama santu iyyuu har'a Ahmadiin kassase. Jiru addunyaa Ahmad laalanii. Culullee Ahmad Culullee waan yoo dhageetten beeku nama 49 fuudhanii waraqaa namaa liistii namaa baasanii ijoollee daninnatiitti kennan amma qooyi mi'a keessa warri mootummaan badhaadhinaa kun warri isa deeggarellee waliin akkasumatti liistii Wallaahi billah. Dhageeffadhu amma Culullee anamma waasitti wallaahi billah. Jiru addunyaa Jawaar laalanii. kun akkasa hin jedhin jawaariin hin komatiin maaliif beeyta? Naayin wallaahi hin komadha maaf hin komanne bannaati. Ani biyaansi bar nama kanaa fi seenaa hedduu isaaf jecha dabarsee qaba. Biyaansi rakkina kiyya kana qorachuu qaba. Ahmadiin kuni mee dhugumatti ijoollee tana keessaa qooda fudhatee jira moota malaayiif hin dubbate tana qorachuu qaba ture. Hedduu namni na jibbuun jira okee. Biyaansi inni waan kana godhuun qabu ture. Jawaar jechuun akkuma beektu nama taphaatii miti. Yaani yataraa soo adalla. Nama Investis akkaan. waan jedhamu sanii bar waan fitiidha kun fitii fudhachuu qabda malee. Ahmad Culullee Obboleessa kee yoo taate kana na'amanii wanni amma godhame kana ishi jedhiiti fudhadhu maalin ni beeyta miira keessa illee sedin anamma osoo gaafaati miira keessa seentu san feesbuukaan si erge cufadhu bayi siin jedhe No miira keessa gaafati galu mee nama abdii miira koo keessa abdii mee qoy gaafati amma qulwallaa qaraate sana osoo si erge bayi siin jedha feesbuukaan walitti hin qabne wallahi dhugama siin jedhe maaliif Bare bare duuti ambaa wali Qulwallaa yoon qaree beeyta qulwallaa barkaleessa qaree. Qulwallaa. kawaaraatu qaraate Wana amma tokkotti dabaluu deemaa iyyuu suuratul eenyu sila sun. Suuratul. Ayatal kursiyyiitti dabale ayatal Aha kursiyyi. kawanni sanatti dabaluu deema. لا إله إلا أنت سنبيتا لا إله Ayatal إلا أنت kursiyyi ayatal kursiyyi. سبحانك إني كنت من الظالمين وأنت كيف أنت بمسيني أبو أبو ورنا نتكياي لا إله نبي يونس مو نبي يونس تجرمي قاف قرطمي اللي كم ستة برا كسر دكانة كيسة تاي أما أحمدين غرنا دكانة ستاني تغرنا دكانة ستاني جنرال كيبي كاتي كونو واني نجرو دعى إسانيا دا شيء سيجي زمار رجلا كنافو أما مالنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. من الظالمين أبو ربي سنقوني كندو مكيسة إنا فتحنا لك فتح مبينا اللي تدبلت. أكمل زنجة واسلة Fatanaa amma keessa jirtu kanaaf gaariidha. maali beektaa isa kana sirriitti jala taa'ee dhageeffadhe gaafa rakkoon si jabaattee cinqiin si qabdee jecha kana hin irraanfatina hundumtaan keessanuu osuma akka qaldiitti gootanuu jechuudha. Jechi tuni dooktorri Ameerikaa dawaa kana sii kennuu hin danda'u. Ana Ahmad asirratti rakkoo guddaa qaba. Bannaa saafiin bar. Postii godhuu qaba ture jawaar dhugaa inni baay'ee nama Ana amma saafii dhaga'i rakkoo hin qabu. Saafii san maxxansuu hin qabu. Saafii isa maxxansiise. Koi jabbaata hin sobini. Inni maqaan isaa kan maxxanuu qabu nama maxxansiisaa bara. Koi Ahmad Culullee saafiin laxxafamuu hin qabu ka jettaniif.
Qoy na maal dhaggeeffadha. laxxabsiifte situ jawaari laxxabsiise mucaan boo'ee dadhabsiise akkatti. La saafillee yakka guddaa No, no, keessa no, no, hojjete. ila an akkasitti nama nu Viidiyoon hin isaa beekin. AA'dhaan hojjetame. No, Photoshopii. no, no, no. AI አይደለም. Sagalee jijjiirtanii AI irra keettanii fiddan malee No, mucaa no, anuu no, no. takkaa Ay, viidiyoo la, isaa la, la, nagarre la, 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 eenyummaa la. jedhu. Miti wallahi. Na dhaggeeffadhu. Saafii afaan isaa irraa arragaaggatadheedha. Laayifii kiyyatti, laayifii isaa biratti. Hayyeena irraa kaasaa baqqaasan ijoollee walloo wahiitii wal dhabnee akka jedhe. Isa afaan isaa irraa AI waan AI ta'e jawaar sida jirana jawaariin akkuma kennaaf nama biraatitti hin laalina. AI miti bar amma laala AI አይደለም afaan isaa keessaa bahe hayyee nama afaan isaa keessaa bahe akkanatti akkana jedhu kan akkamitti lallafamu akkamitti lallafamu jechi kiyyaan akkasii miti mucaan hin jenne mitan hayyee namoota jechoota jedhan keessatti nama akka isaa kana mana akkanuma saayikoo isaanii hubadhaan amma mucaan kun fayyaalessa akkanumatti ho'ita laaluudhaan amma gabbayee rabbii jedhi jawaar hoolaa mara fidee maalii mara godhee wanni inni jedhin hin jiru jechu kunoo asheekoti wanni hoolaa deebii jawaar deebiseef hin dhageen argine reeboote hoolaa argee jira gini nama asoo nama iyyuu dura fidanii Jawaari dhamaani maali beektaa wanni an sodaadhu jawaaru akkanatti kophatti hafuu deema dhugaa rabbi. Nama maraa warra isa jaalatu ofirraa akkana nu ari'ee aslii fi warra kaayiroo kana isa bira hafaara akkuma jirutti amma kun isaan ta'u. Jaalalli jawaariin dabale malee Ahmad namni Mee miira maal dabale jaalalli isaa qannase ijoollee Suudii ta'inni irra akkanatti tumaa jiru mootummaa biyyaatiif furmaata ta'e malee mootummaan biyyaatu waan furmaata amma fakkeenyaaf mee dhuguma yoo dubbanne ijoolleen Suudii maqaa jawaarii wal lolti. Qeerroo jawaar jaalatu Suudii kana guuttee jirti. Har'a nam tokko waa'ee isaan kaasu amma booda. Kuni mataan isaa daliila isinii haa ta'u amma isin waan taphaatitti hin lalina. Namni jawaariin jaalatu Suudii kana keessatti jawaar kiingi jawaar akkas jettee ijoolleen arsii gara na gortee namaa walii bu'aa turte. Har'a nam tokko maqaa jawaariin amma namaa waan jedhu. amma jawaar nama qulqulluu jaalataa dhaga'i Ahmad Awwaatitti hima. Okay, namni qulqulluun jaalattan isin amma keessuma jaalattan malee gaafa rakkina isaa gabbaatanii waan jettan. Gaafa kanaan dura inni hidhaa turellee numa kakabba'ee iyyaa ture. Har'allee numa kudduu har'iseen. Isin callisanii jala kanaan yoo callisanii teettan waa dubbattu malee nama tokko bu'aan hin dhufu. Fakkeenyaaf. Isaafis yoo sagaleen taane rakkoon irraa ba'uu dandeessu. Dhaga'i amma waan gootati. Ati amma gara jawaar deebiin doome mootummaa badhaadhinaallee hin dhiibini. Ani jawaariin maal godha baleessu anaaf jawaarii wanni waliin nu fidu hin jiru. Ani jawaar nama poolotikaati. Fotoo kiyya maxxanse yoo na kassasanii kissii itti deemanii jedhan mana murtiitii wal moqqafna. Bilisa yoo naan jedhan bilisa yoo seerin adabe hin adabamaa. Anaaf jawaar amma booda maal wal keessa wal Sila kissiin keessan Itoophiyaatti illee jira moo sila biyyuma keessa jirtanitti kassafamtan akkamiin? jechuun nama fakkeenyaa siin jedhaa jira beekaa yoo fotoo maxxanee na kassasan siin jedha nama yoo na kassasan biyyuma jiru keessa gaafatama fakkeenyaaf seera biyya kanaan beektaa poolisiin hin dhufaa si himatanii minaamina naan jedhanii eenyu na himate akkana kanumaa miree wanni jiru biyya takka jira anaafatiin beekta waan ta'eef jechuudha. Dhiifama gaafadhu Ahmad gabaabinnaan amma wanni An dhiifama waggaa sadiin har'aa gaafadhe amma lammaffaa dhiifamni an gaafadhu maali amma maal balleessee dhiifama gaafadhu. Dhugaadha. Waggaa sadiin har'aasanii akka har'aa namni hubatetti namni gadi qabee waan san jette moo hin jenne iyyuu namoota hin beekne ture gaafata. Yaa yoo akkas ta'e ka'anii bara uummata hawaasa bal'aadhaan dhiifama. Waan san gaaf san kan dubbadhe niira keessa galeeti. Guyyaa lama laayivii seenee guyyaa lamaan san aaree teessoo tumaa ture akka teessoo. Hin beeka. Amma siin jedhan amma ka vaayiraal bahe. Kanaafuu ani gisee sanitti dhiifama gaafadhe achi as ammoo yakka kana keessan turre waan addisii biraa waan dalagin qabuun jechuudha. Gama gaafatii siin jedhaa jira Ahmadan dhageeffadhu. Amma ka Jawaar gadhiisu fi kan keekaatti gaafas gadhiifte vaayiraaliin tokko miti. Akkaataan inni itti bal'atee bahee jira. Kaammaa kana Mutiin godhanne mutii godha. Kaammaa kana dhiifama godhadhu gaafadhu. Gabaabinaan akkanuma jira. Dhiifama gaafadhu. Ani barila dhageeffadhu ammallee yoo ta'e ani nama mana kiyya jireenyaa barbaade mana sharikaa kiyya diresii bilbilee waan fedhellee jechuu anillee mirga qaba ofirraa falmachuu. Atis osoo waan kana siin jedhaniin falmatta dhugaa rabbi akka har'aa irratti quba qabdan kanaa miti. An lafaa ka'ee waan sanis hin dubbanne lafaa ka'ee isaallee waan jenne. Iddoo mana jireenyaa kiyya sharikaa kiyya maxxansinaa maaf kana goota gara diresii maali yoonni barbaadamu ka jedhu falme. Saniin gara gaalii achi Awwachuullee sharikaa kee kalaxxafan sanatti warra sharikaa maa beberbungii birrii hin gaafatin. yaa san tola hojjadde jedhama. Beeksisa guddaa godhame wallahi. Beeksisaa bar wallahi birrii maan gaafatin miliyoona kuno wama gaarii wayii himte jechuudha kuno
naa beeksise dheeri nama feesbuuka miiliyoona sadii wayi qaburratti nu beeksiseera itti ma birriin gaafate sii kenna. Rakkin akkasiin qabu sharikaan beektaa mallaqa guddaa qaba. jechuun Beberbuungi birri gaafachuu qabda. Yaa beberbuungi nama kennatu sharikaa kana hojjetaaree maal itti godhama isaan nama kanaan barbaadanii isin maal baay'atan yoo calisanii tiktok irraa nama rasitan malee isin hin barbaachiftan waluma. Sharikaan jalqaba inni barbaadu nama manjaa fi qaatii qabu. Lammaffaa irratti anheengaa firooshaayin nama qabu. Sadaffaa irratti awusbullingii waraqaa nama qabu. Kana hunda yoo qabaatte ana hojiisises. Saniin gara kaanitti hattuu salaatu tamidii irraa nama addunyaatti beekame bara Ahmad dhagaye. Firmaan akka addunyaatti beekame. Ayyee Ahmad kana dhibe keessa Ahmad wantoota akkanaa kanneen eega beeytee waan masalaakinii kanneen keessa tar. Akkami jecha akkasiisan dubbatte garuu. Inni danaggat koyta viidiyoo kee arge wallahi. Duraanii sammoo. Birri fadhe wallahi. Kana gammaatitti viidiyoo san yoo laalu in jedha ammas irra deebi'ee daggaman. Dhugaa sitti himaan. In sodaatin ani Ahmadi. Dhugaa sitti hima gaafa akkasitti hudduu kee amma sonaan muka hudduu si kaa'e sillee sii dubbadha. Ati har'a hudduu kee waan muin hin seeniiniif afaan qabattee kolfita. Ilma dhiiraa irraa bar durbummaa balleessitaniisi. Ummata miira hin qabne dhugaa sitti himaan. Mucaan sunarraa osoo jarri fuula achi garagalchuu baattee fuulaan as garagalee dhalaatamtu itti heerumu. Sile ijoollee sammaas fiduu dhabamme. Ani amma viidiyoo san isinitti argisiisume mee fakkeenyaaf mana murtii geessuudhaaf yoo nakasa san viidiyoo san harkaa qaba. Mucaan sun osoo fuulaan as garagalee mee gaafima kana hawaasa Oromoo bal'aa gaafanne. Mucaan sun osoo fuulaan as garagalee dhalaa Oromoo tamtu isa heeruma. Shamara Oromoo tamtu itti heeruma. Baxaamitti ummata isin ummata sammuu keessan yeroo tokko tokko wallahi ol bararii waan akka wanni nama godhe yoo ta'an akkanatti qelee amma iyyuu miiratti na deebisaa tanis na yaadachiisina bay ammallee miira keessa kan na yaadachiisina ani saniif jecha wallahi yoo adabame hin adabama taajuu shurrubbee bar dhugaa isaa irratti mormi isaa qallitti ciisaa jira isin yoo nama taatan jedhaa bar maal ayyee bakka waamicha nu godhaa jirta anillee itti nu galchuu deemaa jira ayyee miknaatiin qaraatii keetii maalinni abbo yaa rakkani ani qaraatii fakkeenya maa qara'e beeyta qaraatii ani wanni qara'eef haasan interviidii isatillee waarte ijoollee hedduutu karaa qoosaa jira beeki qoottaa naqaladhaa ka jedhe walla qoottaa naqaladhaa fi quraanni kunneen Yusuf quraan ila kun ila an kolfaan garaan na ciccitee garama kana an yoomuma kana qara'e wallahi osoo si argan sin dhiisu al ta'uun naay nama quraana waan qara'ee sitti hima dhageeffadhu gaasiiba quraana maaliif qara'e beeyta ati garuu jaarraa abbaa garaa mara dhee barumman dhageeffadhu sitti hima rabbi ati waa'ee ummata miidiyaa kana laaliin yaadu ijoolleen miidiyaa kanarraa tokkoffaa Ahmad iyyoo arrabsite tarra foloo meeqa argatta beeyta Jawaari xiqqicha jedhi Ahmadiin galmeeffadhu akkasitti foloo barbaannaan dhugaa sitti mesii tanallee gurra siyaa buutu. Namni viidiyoo narra hojjate dubartoonni ta'e na hundi asii feemmastee jirti. Dhiirri viidiyoo narra hojjate foloo 10,000 gad ka argate hin jiru. Isiin tuni fakkeenya sitti maa dhageeffadhu. Maaliifi nama biraattu haasa'an jirre miidiyaa kanarratti yoo awwaa dubbadhu tokko sagalee makiyya ka jijjiiruu jira. Sagalee makiyya kana bicha. Inni maal dalagaa jira foloo guddifataa jira. Miidiyaa isaa guddifataa jira. San maaliif godhaa? Kanaaf godha. Lammaffaa irratti sirriitti feemmasti ijoollee nan hawwaa jettu. Akkuma kana jibbu jiru kana jaalatullee dhaqee waan san laala. Foloo tolchan nama san laayikii godhaniif. Mee viidiyoo waa'ee kiyyaa hojjetamu nama meeqatu akka laayikii godhuu fi namni meeqa foloon eessaa ka'e akka seene isii tanallee hubadhaan ijoollee akkanaan hin hubadhaa isaan sun ammoo gara waa qabaataniiti miti hin taphatu. Haa taphatanii rakkoon qaban. An amma namuma dhugaan rakkoon irraa qabu jira kan qabatamatti beeku. Ka fotoon irra hojjetee namiidhuuf yaalullee baay'ee jira. Jarri sunniin ammoo hin taphatanii isaanii nu badhaa jechuudha. Itti aansee qulwallaa maaliif qaraate ka jedhuuf qulwallaa ani fakkeenyaan qulwallaa kana hiikkaa isaa beeytaati. Alfassarul qura'aan alkaafir jedhanii sila. Namni quraana osoo hin beekne fassaree. Kitaaba bigayri hadiisiin jedhama. Ganaaw quraana osoo hadiisa hin beekne namni fassaree akka nama munaafiqaa tokko ilaalama. Shari'aan hin dhoorga waan akkasii. Ani waa'ee qulwallaa kana hiikkaa isaa osoo beekte nan gaafattu ture. Qulwallaan لا تفسر كلي يا إيفا سيقولون برباني ولما قالتي أنا يوجه قرآن أسواني فيدميف نمني هندي نت دولا وانجروف ربي توكوشنا ولا إنجرا ربي يونا ولا إنجرا تاني واني ندفو انجرو إسومك أبدا هي كان إسا ولما قالتي أفان قرآن تانا أفان عربي تانا نيني قاعدة يوم أفان معرفة جيجير اللي كسم ميري سنتوكا قرآن واني تيبا اللي فهم اللي أفان أرومو كيساوان بانيف وان برا فكاتي سني فهمامي ولي قالتي قرآن نسوني واني كاكابو جيشو بربادتي
Ani rabbi tokkochaa isa qofa na waliin jira jecha jedhuuf quraana qara'e malee rakkoon akkasiin irra ga'ee maarree ta'ee shahaadaa qabachaa hin jiru. Tanumaanuu rabbii yaadachuun gaariidha. Almuhim Maa rabbiin durumaayyuu quba qabna. Baga qaraateeti goota ko. Akkasii walumaa galatti ila walumaa galatti hawaasa keenyaaf dhaamsi dhaamnu nu rakkina kanallee kaleessa dubbanne keessa hin jirru jarana afaaniin haasofne warri dhugumaan rakkootti nama galchuudhaaf halkanii guyyaa waa'ee makeenna eeydan rakkinnu makeenna eeydan miidhamu makeenna eeydan miira keessaa baya. teessan rabbi eega jedhiin. Teessan ammoo gubbaa taa'ee gadi isin laalaa jira kan waa mara argu. Namni hin danda'u jara. Jaliiliin malee. Jarri kamaa nama shira xaxuban rabbiin jireenya isaa jalumaa gaxoofan beeytaami. Fakkeenyaaf nama sharrii si yaadu nama qarasii lattalu. Atammallee Ahmad atammallee maaltu jira beeyta maal gochuu qabda beeyta. Amma wanni guddaan wanni haasa'ame tarika akka jookiititti illee namni fudhatee akka dhugaatti illee namni fudhatu fudhatee taree keessa baate. Ila ati kaleessa waan kana sitti dhagahamee akka ilma Oromootti Oromummaan sitti dhagahamee waan kana godhe akka sabaatti akka gandaatti obboleessi kiyya gaafa mukatti dhiiban jettee itti seentee waan kana mormite yakkatti fudhatame justice kun waan hiisiidha kun waan ati irraa barattee namallee irraa barsiisuu dandeettu. Namni gaafa yakka horii hojjetee yakka sanii mootummaan dhiyeesseetiniin adabbiitti kenne adabbii isaa fudhatee qofa baha mormiin muramuu fannifamuun ajjeefamuu adabbii isaa fudhatee baha. Allaqe amma immoo maaltu jira beekta taariin akkasii taru akka wanni ati har'a jettu jechoonni ati har'a akka qaldiitti illee jettu jechoonni yookaan akka miiraatti ati jettu illee hundi isaa sii galma. Argadheera. Hundi isaa achi sii taa'a. Borommoo isaan si tuqa namni sii galee. Har'a laal jechoota ati jette keessa koottaa naqaladhaa. Maaliif sharikaan kiyya akkas ta'ee jechoota kana amma baaraan qabee jechoota kana. Banni aaree jira wallahi sharikaa kiyyaa fi bakka Kulaallee. Irratti quraana dabaltee jirta namni kana sirraa fudhata kanaaf si yeroo jala. tokko namallee tabsiisuun bareeda beeki. No wanni ati jettu akkuma dhugaatitti cinqaa keessa akka nama cinqaa lubbuu keessa jiruutitti barka namni amma fudhatee olii gadi hin deemaa jiru ittiin qalladaa jiru isa san ofirratti hin dabarsine akka nama tokko wannan sii dhaamu kalaas waan qara dubbatte bira tarte. Yusuf. Haasan qalbii dhiisate qalbiitti hin jiru wallaahi aan dhugaatti. Maa qalbiin kamaali? Maa Ahmadeen hin haakimti akka waan badaa lamuun dubbanne. Si maxxansuu qaba atillee bannee nama rabsi. Amma atamma waan deeme kanarraa waan ati baratte hin jiru maa nama guddaa bara nama xiqqaatitti itti himuun barbaachisu. Waan godhe kana irraa waa baratee lamuu waan bada deebuu dhabuun jedhaa jira bara afaan isaa keessaa bahaa jirti. Isinii jedhee lamuu waan akkasii yoo hin jedhe wanni inni jedhaa jiru afaan isaa irraa dhagaa jirra bara namni waa baratee jira waan balleessirra. Anamma waan balleesse san irraa baradhee kanaan dura waan waggaa 2022 laayifii irraa waggaa 2 bade. Ima badee yoo sirrumaa Amma fakkeenyaaf jidduumaanuyyuu amma nama biyya faranjii jiruumi. yaa Akka faranjiitii yoo jiraanne danda'ama. Fakkeenyaaf qoodika amma nama meeqaas keessa jira nama biyya faranjii jeneraalii usniyyee uudhaa Ibbata qabsooti. Nu afran biyyuma takka keessa jirra. hin gaafatamta. Yoo nama san dhayxee harkaan tuuqxe seerri si gaafata. Maa ol kaastee siin jedha. Yaa ishaaraa keetti achirra ba'a waan ta'eef. Maaliif jennaan namni sun ishaaraan achirra waan ba'usitu miidhee namichi sun deebisee iyyuu kassasuu danda'u uma isaatiin lafa dhahee jechuudha. An amma isa dhumaa irratti duulli amma natti dhageeffadha. Oy mee fakkeenya akka jawaar fotoo kiyya maxxansee duulli narra baname. Nama oltuma addaan dhogguun danda'amaa jibbaata. Hin danda'amu. Qoonnee hin danda'a isan naan jedhaa. Hin danda'ama. Eessa danda'ama? Sitti maa dhageeffadhu kaa warra yaadde. Koo hin qasee waliin gaafadha maal gootaa wajjin cinqabe. Eeshi nutti. Kiyyaa waytii rakkoon irra gahu qabu faallaa garagalchee na miidhe jechuudha. Kanaaf jecha amma booda yoo waan feetan agartan gorsan hawaasa kiyya gorsu nama 2,000 kana gorsu. Dhimatti dhiisa. Maarree kennaa kana keessaa ba'a. Hattan Jawaar Mohaammed kaleessa akkasii jaaladhu har'a fakkeenyaaf rakkoon fedhe osoo isarra gahe hafuuran baafadhu nan galchu.
Ummanni waan atammallee dubbatte sun waa tallasee jettu sanammoo waan ati dubbattu kana namni waa jala hiiku. Diinaa shakkalanii dhiisi kanarra kaatini maaliif jennaan wanni akkana feemas tayanii isaan isaa feemasanii miidiyaa isaanii haa guddifatanii. Lasee. Anarraa homaan hir'isu anarraa homaan buusu ani gara fuulduraatitti qabsoo ammanatti jiran tana yoo injifadhee irra aane. Nagaya yoo keessaa gale amma booda yaa ummata kiyya Ahmadi waan takka illee hin gaafatina ittillee hin bilbilina kana godhi illee hin jinaani nagaa kiyyaan jiraadha. Ati waan gootu Ahmad yoo akki wanni sitti mu yaa obboleessa kiyya wanni asii dhaamu yoo akki akka carraa. Sheekaa rooba irratti dhagari sheekaa rooba irratti sheer godhamee bilis. Amma dhugaa rabbi yoo dubbanne gaafa sheekaa roobee rakkoo keessa ture san namni dursaan bira dhaabate ture isaa fi imrishaadha soonaa kadiir turan. Sirratti duule jechuudha amman illee. Wallahi billa gara inni shittoo janaaza natti afuufeyyu shittoo du'a. Culullee kennaafee carraa. Culullee dubbatu dhiifamu. Culullee naa dubbatu. Yoo Culullee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta akkami anaafati nama wajjin qabsoo geggeessaa ture tokko keessaa isiin marqabsooftu jabduu turte kun Ahmad qabame akkamiiti? Isiillee naa qabamtu idda. Isiin lakki nagaa qabdi kana keessa harka qabdiire hin qabdu. Callisee najaawee jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yaani callisee jiraataa jira obboleessa kiyya jiraachuu barbaada. Wallahi bareeda jirta maashaallah. Anis amma akkasii godhe amma booda sabbar zeenaa kiyya biran taru amma booda. Maal jeneraal akkasuma naa wayyu. Wallahi isatti si baasa. Bar doktoruu inni akka maxxanfame achumaan badee laayivii dhufaan jiru bara tiktookii. Yaa maal godharee isallee kun otti erganii maxxansiisan. Kiilarii ture bar kiilarii gabbu'ee kiilarii. Kiilarii jira. Kiilarii gale. Kiilarii gale inni kiilar jira. Barara maali jedhaayyuu barbarri kun bara ajaa'ibaati garuu. 2026 bar. 26 coomina bara ajaa'ibaati. Hundaraasoon waa meeqa agarre coomina. Sabbar zeenaa kiyya malee nama booda waan biraa keessan seenu dhimma nama dhuunfaa minaamina nan barbaachisu culullee mee waa jedhi ka. Laani wanti baay'een jedhullee hin jiru garuu ati fiinishiingii dhumaa irratti maaloo akkasiisan si tochisiisuun sirrii hin turre atamma zabbar zeenaa kan ta'e irratti jiraachuu waa hunda caalaati. Ufiif jiraadhu walumaa galatti jiraattee kan Wallahi galatoomi amma dubbii nama amma bakka baranuu amma achi deebi'a nama booda jireenya makiyya jiraadha malee dhugaa sitti macarrashaadha. Fotoon Jawaar maxxanse anaaf isa dhumaati. Waan takka. Kanuma. Jawaaruma irratti hubachuu qabda. Jawaariitu homaa waan goone. Maay noo fi nama maxxanse namatu itti erge. Akkasii dubbadhu. Namni biraa namni yaada qabda yoo jiraatan waa haasa'a. Ofirraa cufnee gadi yaana. Baay'ee taphanne. La ummata riskii banaa deemi maal cufattee maaliif deemta manni bara waraabachuuf haytaa ati fayyaa qabda. Wallahi ijoollee osoo ani nama duraan miidiyaa irra ture ta'uu baatee harkaa tadhiisaa iyyuu miidiyaa maayyuu. Garuu wanni akkasii natti hin dhagahamu na beekta maaliif jennaan tureera qaama miidiyaa kanarra viidiyoo sagalee jijjiiruun waan jedhayyuu waan fedha yoo jarri godhan uummata akkanatti hin fakkaatu. Maaliif jennaan ijoolleen miidiyaa kanarra jiran hin taphatan sagalee namaa jijjiiranii taphatanii hin kolfanii. Namni martii warra na jibbu sitti hin fakkaatii warri sagalee kiyyatti ashoofu kunniin gariin arginaanuma ittiin ishpaas godha. Ka qabatamaattu jira nama qabatamaattu jira ka baay'een isaa ka dhugumaan shiraaf deemu hedduu jira. Isaan akkasii nan hubadha garuu hedduun isaanii hin taphatti ijoolleen hedduun taphattee bakka ishpaas ittiin gooti. Isa akkasii sana anaayyuu bashannansiisa. Bara yeroo tokko angaraa kana nyaate warra asirraa miidiyaa irraa duraan qabaa nagadhiisa ana malee namni hin beeku. Ana malee namni murteessuu hin danda'u jedhee marti isaa ka amma hafuura qabachuu dadhabee maal laxxafee adda argitee ati. Maal laxxafe Jawaaraadha maal gadhiise quba qabdaa laaltee miidiyaa ganamaan. Guyyaarraa wanni ilaallannaa barra inni maal taate. Yeroo awwaalaatiif kalee bichaa Jawaariin tiktookii feesbuuk isaa gadi tuqee ilaalina. Akka gaafa nama laxxafe kalee ilaalle kalee wayita.
أنا كجاه خليل لا اللي بيت هذا جنما يتربى كأيتني نلالو نما صدم وسجل ندور للتفه قد تقول لالو والجيز بينا تجر ترى كيف ودتين في ترى تيك توك رأس يرجع ترى انت لك ما خليل تجر دينجد ترى ميو دينجد سينا دوم انت لن ترسيسي يوم اللي جوار شمرن جالته والله انت لا تنترسي نما سوسو تنو نما يرو أولاتيف ساعتي دي دمي أفر جوار إمبراطور إسيد إسي مالت أفو دي ديوان جاكون إسين إيش جرتي كمان تام أثير يلا قلته إسين قلت إسين كلالي ده إسين إيسا يسا garuu namni fotoo kiyyaa fi kuullee Yuusufitti erge aarii xiqqaa nurraan qabu. كيتين بيكو ككول أنا كله دكاي أحمد بر كيتيف ككله فليو ده بر كله بر قصدي كده تيته Yaa isiin amma waa dubbatte jechisiin jette dhagayeera baay'ee ulfaata waliigala fotoo jechuu kiyya akkaataa fotoo isiitti ergan fotoo ka isiitti ergan san argitemi fotoo san fotoo isiitti yaa erganii eddaa qoy فوتو بريد نمي نماير كنجر yatashaalee fotoo zabanni zama amma fooyyee jira fotoo ma fooyyee لمون أرجع الرصيد بياني بر كاتلا في رتاسويت لمون رصيد بياني بر كلا في رتاسويت ماكينة قت دم تاويتي سانكوي ميلان دم تبيتا إيه سدم asoo dheengadda viidiyoo amma wayita laayivii seene sanii سنت الرصيد بياني سنسيلت تفير لم كتاب يرو كماندر رابط ورا ميران وان كان كيسن سين duri ka barreeffama laxxafe malee fotoo kiyyaa miti bar ورا ميران وان كان وانا لتفهم جرا لمور ديبي سورة سي جيران yoomnaa jijjiire suuraan jijjiirre warra miidiyaa amma warri kiyyan jijjiiramnee bar isuma saniin jira fotoo barreeffama bichaa barreesse أما ور بيا كنا جرو بتلاقي إنما ما أعرف ستانقوا maati tokkoffaadha yoo arraba namaatitti waan nama nu keessa seenne keessan seenin malee ما أنا بيا كنا جرو وصلنا ما أعرف سنا أرجعني يونا كاته سيرن ندي سني ati amma nama narrabsine jechuu deemta ka نما بيا كنا nama biyya kana anee nu narrabsire inni نما بيا كنا الراو فيك قد أو nama يو أكنا ساري جنرالين الرفسا يو نما بيا كنا nama yoo ariin natti kaate simaa fi jibbaata qabsoo jeneraali barrabsa malee nama biraan tuqu maala bo أنا Asan bar nama kursi godhatee suuraa abbaa Jifaar. جارسي كمان نديسني جارسة تتمان نديسني ربي سيو ميري والله نمنا هذا جارسي تتيت أنا كله قطو أبشين كمان جرونجو وان سيبو كيس Nama miisaa godhatee ترى ما كنا نجلا دائما دبينا كت والله لا amma walumaa galatti darsii fudhannee jirra jedhe dubbiin amma ummanni kun dhagahi dhugaasitti ummanni fuudhee jawaariin biraan dubaase kun macarrashaa chaansii dhabeeki ummata akka nuu nambifne wallahi والله ما جرى شاشان wallahi amma namni hin qalladami namni fuudhee jawaaritti fotoo kee ergee waan akkasii nambifne sababiin isaa والله titti murteessee jira jechuudha titti murteessee jira kana kataaneef ummata kennaa fi quuqama gaafa san rakkina mudateef amma booda ammoo sabbar zeenaa fertik kanaan biran dabru يا كان موجود والله sanuma bicha naga wanta أفراد قرآن اللين ديسين برانا بسين والله قرآن اللين ديسين quraana ajaa'ibatti itti dabala malee quraanni Waasis barbaachisaadha guutu jawwaroodha. Mus. wala das musmaakin quraanni barbaachisaadha quraanni shayxaana illee sirraa dhayaa سبر زينا سنلك كان مبايع برسيقة وقول أوانت قرآن الديسيني والناس كيسا تفيدمو قبضو قرآن كيتي وانا ما تيكنا كيسا كون سبر زينا كيس تسنيجي أورمو أكايت أورمو لا naay ana waa'ee oromoo Asan Ani dhiisi amma keessaa baheera. Asan dhiisi. Ahmad ani ayaata wayii si haffasiisa wasaapee naaf bilbilii. keessaa naaf fasiisimee ayaata bareeda wayi Ayaata si haffasiisu jira wallahi. كيسان لين تو ديس أحمد جلول sheetichaa godhi gurbaan شيتي فدي هاتو قرآن بوتت قرآن يول لالتين أنا أما قرآن بوسي رجرو نمشي نرى قرآن بوسي سن جماع أما وقتاي قرآن نما كراسي سو ديسي Maa maasi gaheree namicharraa quraana baratte quraana kee jabeeffadhe سجلا بولا سينجلا سجلا بولا نو شيخ مغاري را كره jimaasi wajjin qamaase tamooree ati akkas jettuuf. نو شيخ مغاري را يو كره يا قد ما صار كتير إستام جنا ijoollee amma bayaan irraa qaraate marruu kun amma hafiza taate erti warqixeen takkaa'u. ما ورنا ما رب سبحان إن ورنا Inni ما بيان را كره daansitti illee deebi'u garuu ijoolleen ima qaraa jirtiini. ijoolleen ittuma jirtiin si'aayaa من كوي جنرال أنا سيت أما كل لايف يجرتنا جنا من أقبل إنت
Jarra abbaa garaa itti bar isillee jirti. Naay namni qabu. Awwaan garaa na nyaate maal inni beeyta ijibbaata dheengadda kana maal jette beeyta mana Hamzaatitti wal geenne. Isin ummanni Arsii nama uf jala qabdanii jette beeyta nama keessan uf jala qabdanii kennitanii nama yakka dalage kennan boruun taasisuudhaan isii ol bahe hin kolfe. Hin kolfe. Sheeka keessan hin jedhina maal hin jedhina kennaa jette jedhi jennaan ka isiitu kunoo ka moluun mallasiin fakkaatu ol nu darban borumta. Barka Ahmad bargaaf duraa akka itti lolee beeytanii Ahmad culullee kun akkamitti lolee beeytanii rakkoon footoon isaa sadaffaa immoo afuraffaratti gadhiifame akka ammaa kanatti namni hin naqqaane beeyta. Tokkoffarraa ani lammaffara namana awwala gabboosi godhee anuma caamsi. Lammaffaa immoo sadaffarratti akka arge sadaffaa na fakkaata. Guyyama isaan guyyaa takka jedhee jalqabe namatti ansiyan. Waa wayyaa achi as maal jedhee kolfa beeytaa jaartiiti waliin mana keessatti abbo qallichi bareedaa godhee yoo bakka awwala na buuse sila yoom namatti ansaafuu cinqabne jedhaa turre bar. Awwala ooluun gaariidha. Naay foto awwala oolchee qurxii beeyte ka awwala yoo si oolche xumurameera. Ahmad awwala footoo sun dhufnaan laal Ahmad akkam ta'e miira keessa ka seene. Waggaa sadii jechuu jammare. Jechuun footoo lama moo takka dura gadhiifame Ahmad dura. Usmee fi Afarsoo nama wayiiti gadhiifaman. Ahmad sadaffaa gubbaa taphatee. Sadaffarratti ana poosi godhe. Kanaaf yeroo sun haarawa Ahmad illee gadi ba'uun amma isaa kana taate. Amma namni maayyii kanaa gadhiisan tokko hin dubbatu bara achirraa waa hubatee saayilantii maa danqaraa fi seena. Agartanii nama waa gabbee dubbatu. Ijoolleen maa baqatte bara ijoollee biyya arabaa muzayyanii malee takkatti hin qabamne. Hin dheessite. Muzayyanuu qabamee garuu. Muzammil qabamee gini. Kan muzammil sun parsantii dhibba ta'uu sani nama shakkisiisa garuu tuuwwan takkatti hin qabamu. Kuullee maarreen muluun isiitu karamarraa qorte. Walloonis nam tokko hin qabamne. Ijoolleen teena ta'arsiillee muzammil. Kuullee na bira dhuftee bar ganama kana laayifii na bira turte. Naay nam tokko hin qabamne siin jedha muzammiliin malee. Warri waan kana keessaa qooda qabu tokkochi hin qabamu. Amma sababa isin furmaata hagana argattanii haftanii fi muzammil qabame addaan beeyta amma rakkoo. Muzammil beeyta magaalaa walakkaa jira jiddaan jira. Ijoolleen miira keessa galtee arrabeen yaada jawaa rarrabsisanii qabsiifteen seera. La. Amma muzammil dheengadda waan kana keessa dubbate malee achi dura waan akkanaa keessan seenne mucaan sun. Micaan bar dhiyoo gaala biraa dhufee.